Har'a sagantaa 13ffaa الدرس العاشر ka jedhu insha Allah ilaalla. الدرس العاشر yookiin barannoo 10ffaa keessatti السكون waan jedhu yookiin mallattoo kana jechuudha. Isii ilaalla. السكون jechuun tasgabbaa'uu akka jechuu yoo ta'u, hiikkan isaa kallattiidhaan garuu ammoo akka irra butaatti fayyadamne jechuudha. Irra buta afaan Oromoo keessatti kan fayyadamnu sukuuna fayyadamne jechuudha Arabiffa irratti. بسم الله الرحمن الرحيم. Hamzaa fathaa, baa sukuun, ab ab. Hamzaa kasraa, baa sukuun, ib ab ib. Hamzaa dammaa, baa sukuun, ub ab ib ub. Hamzaa fathaa, taa sukuun, at. Hamzaa kasraa, taa sukuun, it at it. Hamzaa dammaa, taa sukuun, ut at it ut. Hamzaa fathaa, thaa sukuun, as. Hamzaa fathaa, thaa sukuun, as. Hamzaa kasraa, thaa sukuun, is as is. Hamzaa dammaa, thaa sukuun, us as is us. Hamzaa fathaa, jiim sukuun, aj. Hamzaa fathaa, jiim sukuun, aj. Hamzaa kasraa, jiim sukuun, ij aj ij. Hamzaa dammaa, jiim sukuun, uj aj ij uj. Hamzaa fathaa, haa sukuun, ah. Hamzaa kasraa, haa sukuun, ih ah ih. Hamzaa dammaa, haa sukuun, uh ah ih uh. Hamzaa fathaa, khoo sukuun, akh. Hamzaa kasraa, khoo sukuun, ikh akh ikh. Hamzaa dammaa, khoo sukuun, ukh akh ikh ukh. Hamzaa fathaa, daal sukuun, ad. Hamzaa kasraa, daal sukuun, id ad id. Hamzaa dammaa, daal sukuun, ud ad id ud. Hamzaa fathaa, dhaal sukuun, adh. Hamzaa kasraa, dhaal sukuun, idh adh idh. Hamzaa dammaa, dhaal sukuun, udh adh idh udh. Hamzaa fathaa, raa sukuun, ar. Hamzaa kasraa, raa sukuun, ir ar ir. Hamzaa dammaa, raa sukuun, ur ar ir ur. Hamzaa fathaa, zaa sukuun, az. Hamzaa kasraa, zaa sukuun, iz az iz. Hamzaa dammaa, zaa sukuun, uz az iz uz. Hamzaa fathaa, siin sukuun, as. Hamzaa kasraa, siin sukuun, is as is. Hamzaa dammaa, siin sukuun, us as is us. Hamzaa fathaa, shiin sukuun, ash. Hamzaa kasraa, shiin sukuun, ish ash ish. Hamzaa dammaa, shiin sukuun, ush ash ish ush. Hamzaa fathaa, sood sukuun, as. Hamzaa kasraa, sood sukuun, is as is. Hamzaa dammaa, sood sukuun, us. As, is, us. Hamzaa dhammaa, hamzaa fathaa, daad sukuun, ad. Hamzaa kasraa, daad sukuun, id, ad, id. Hamzaa dhammaa, daad sukuun, ud, ad, id, ud. Hamzaa fathaa, xaa sukuun, axo. Hamzaa kasraa, xaa sukuun, ixo, axo, ixo. Hamzaa dhammaa, xaa sukuun, uxo, axo, ixo, uxo. Hamzaa fathaa, dhaa sukuun, adh. Hamzaa kasraa, dhaa sukuun, idh, adh, idh. Hamzaa dhammaa, dhaa sukuun, udh, adh, idh, udh. Egaa insha Allah alhamdu sagantaan keenya kaarraa asumarratti raawwata. Sagantaa itti aanutti hanga wal arginutti, tarii asirratti oduu sagantaa kana keessaan beenoonni jennu tokko yoo jiraate, as qubeewwan sukuunaa hunda wal jala jijjiiraa fide haa ta'u, qubeen jalqabaa qubee hamzaa qofa fayyadameeti qubee kamirrattuu fayyadamuu hin dandeenye jechuudha. Hamza qofaan miti ka laallamuu qabu. Insha Allah tadriibaata keessatti immoo, shaakala keessatti bal'inaan maalummaa sukuunaa hin hubanna jedheeti yaada. Har'aaf asumatti nu haa ga'u. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.